Maali rakkoon keenya, maali dabni keenya? Yaa ilmaan Oromoo akkamiin dandeenya? Goota hidhaa jiru isa biyya jaare, goonni hidhaa jiru isa biyya jaare. Ayyaam Oromoo Faristii jedhee lafaa ka'ee, OMN miidiyaa uummataa ijaan gurra sabaa leenjicha nuu bane. Erga hidhaa seenee waggaa tokko oli, erga hidhaa seenee waggaa tokko oli, obsinee dadhabnee maal furmaanni kenna? Obsinee dadhabnee maal furmaanni kenna? Goota fayyuu sabaa abbaa biyyaa keenya, kan biyya jidde kaasee, kan biyya jidde kaasee, kan beekumsaa hayyummaan isaa addunyaa guutuu raase, kan beekumsaa hayyummaan isaa addunyaa guutuu raase. Jawaari yaala cakoo sanyii ajamsa doo, gootonnee sibiilaa kan icciitii sabaa garatti liqimsee sanyii bakar waarii, gootummaa jawaarii eenyutu wallaalee. Yaa abbaa tarsiimoo, yaa abbaa tarsiimoo beekaa wanta hundaa, laakka'ee hin fixu galanni kee guddaa, laakka'ee hin fixu galanni kee guddaa. Isa alaaf keessaa lammii walii galche, kutaa waliin qoonnuu, amantaa waliin qoonnuu, abbaan keenya tokko, Booranaaf Barreentuu ilmaan abbaa tokko, kutaa waliin qoonnuu, kutaan 11, Oromoo qulqulluu amantaan gargar taanuu dhiinni keenya tokko, amantaa wal qoqqoonnee nuti gargari yaanuu sabni keenya tokko, kan jedhee lammii isaa hundaa yaadaan walii galche. Sanyii waaqoo guutuu, leenca onnee guutuu, sanyii abishee garbaa hayyuu afaan dammaa, keessi koo gubatee dhiiga koo na damma, keessi koo gubatee dhiigni koo na damma. Maal jedhee si ibsaa sanyii Elemoo Qilxuu, sanyii Bakar Waaree, sanyii Raayyaa Abbaa Mancaa, gootonnee sibiilaa sanyii Ayyaa Bashiir, gootonnee sibiilaa sanyii Nadhii Gammadaa, goota ija barbadaa, isa sharrii hin beekne waan inni hojjate Oromoo bira taree addunyaa guutuu gammada. Karaan inni deemu qabsoo karaa nagahaa, karaan inni deemu qabsoo karaa nagahaa. Hayyuu beekaa namaa yaa abbaa tarsiimoo eenyuma si gaha. Keessi keenya gubatee onneen nu laalatee, hidhaa Jawaar Mohammadiif gootota Oromoo eenyutu jaalate? Qilintoo Qaallitii maasif balleessine, Qilintoo Qaallitii maasif balleessine, gootaa fayyuu keenya waggaa waggaaniitaa, hayyuu biyyi qabdu maaliif achi miita? Qilintoo Qaallitii dachii Oromiyaa, mee maalu miitaa hayyuu biyya kiyyaa? Qilintoo Qaallitii dachii Oromiyaa irraa, maali rakkoon kan kee beekaa Oromoo irraa? Ati dachii Oromoo keessa jirta Qilintoo Qaallitii, gadi nuu dhiisi hayyuu keenyaa maali rakkoon? Hayyoonni Oromoo yakka takka hin qabdu, saba isaanii falmuuf malee dhiibbaa takka hin qabdu. Karaan jarri deemtu bar karaa nagaa, karaa jarri deemtu bar karaa nagaa, karaan jarri deemtu biyya ijaaruudhaa biyya diiguu miti. Maasif balleessine Qilintoo Qaallitii mee deebi'uu fidi. Goota Oromoodhaa leenca baqqee garbaa guddaa akka arbaa, goota Oromoodhaa kan akka Mikaa'el Booranaa, kan akka Gumeessaa Ayyaanaa, kan akka Shamsaddiin Xaahaa, eeddolee Jawaarii, qaqqaalii uummataa, Qilintoo Qaallitii, goota hedduusi keessa jirra mee dhugaan iddoo sanii dubbata.
Jawwee yaalee cakoo akkamiin si ibsa jechannaa hanqataa imimmaan koo lolaasaa garaan koo gubata. Waggaa 8 guutuu osoo rafteen bulle saba keef dhaabbattaa takka rafteen bulle yeroo dhukkubsattullee dalgatti irkatte waa'ee lammii keetii yaaduu malee takka yoon boqatte. Waggaa 8 guutuu laaptooppiif qalamaan biyya jitte kaaftee galanni kan kee maaliin madaalama. Jawaar yaalee cakoo sanyii roobaa buttaa laakkameen dhumuu galanni kee guddaa. Sanyii roobaa buttaa laakkameen dhumuu galanni kee guddaa. Gootaaf hayyuu namaa sanyii leenjisoo diigaa. Saba kan keetiif yaaduu malee takka sharriin beektu dhiiga. Kutaa waliin qoonnuu, gandaa waliin qoonnuu, naannoo waliin qoonnuu, amantaa waliin qoonnuu. Oromoon saba tokko amantaan gargar taanus nuti ilmaan abbaa tokko. Jettee lammii kan kee kan alaa kan keessaa hunda walii galchite seenaan sin dagatu waan ati dabarsite. Hayyuu mul'ata qabu kan tarsiimoo beekuu kan ittiin masakkamnu. Hayyuu tarsiimoo beekuu karaa kan waan dhufuuf kan waan darbellee kan waan dhufu hundaa dursee keessa beeku. Yaa gameessa koo leenca Oromoodhaa sanyii Najaat Hamzaa ati qulqulluu namaa dhugaawii dabsa. Jawwee yaalee cakoo sanyii seenaa jinjimoo sanyii toltuu tufaa gootummaa Oromoo rabbitu bareechee kennee wanta cufaa. Hundee irraa baatee sanyii Mustafaa Huseenii gooticha gaazii lafatti dachaase Jawaar hayyuu beekaa rabbiin badhaase. Sanyii nama guddaa sanyii roobaa buttaa mee maallaqee fixaa galata kee guddaa. Mee maaluma balleessitee ka ilintoo qaallittiin mana hidhaa teettu ati qulqulluudhaa silaa sharriin beektu. Biyyi haa ijaaramtu jecha malee biyyi haa diigamtu jetteen beektu. Sharrii takka hin qabdu dabata hin qabdu dhugaa dubbachuu malee gara dharaan dabdu. Saba kan kee irra darbitee sabaaf sablammiin biyya kana keessa akka nagaan bulu jettee dubbatta. Yaa leenca Oromoo waa maraa hubatta. Keessi nu dadhabee yaadaan qalbii cabne goota Oromoodhaa kan sabni guutuu jala hiilu qilixoof qaallittii keessaa maaliif ta'e manna isaa. Yaa Rabbi yaa Gooftaa nu sima kadhanna asin dagatiin nu sima abdanna. Hadha baya jennee boru baa jennee yoomuu karaa laallaa. Jawwee yaalee cakoo eenyu si madaalla. Herreegatu qabaa irraan gadee hiru leenci akka Jawaar Mohammadii addunyaa kanarra hin jiru. Ati goota kennaa yaa bilchaataa namaa kan sharrii hin qabne kan hojjanne daba. Yaa qulqulluu namaa sanyii filatamaa galanni Jawaarii maalii dagatama. Sabni kee gubatee yoom baha Jawaarii diggaa guddaa jedha. Daa'imman didiqqoo hunduu maqaa kan kee kaaftee yaa leenca Oromoo dachiin Oromiyaa Jawaar nu badhaafte. Jawaar mootii sabaa goota daangaa hin qabne hidhaa seenuu kan kee nuti qalbii cabne. Jawwee yaalee cakoo sanyii Aashaa Alii oomishtee gabbaastee ati qeerroo gaarii. Qeerroo duuba hin deebinee dhiiraaf dubartootaan kan karaa irraan daranii warra falmattootaa. Qeerroon xiiqii seentee bosonatti yaate. Jawwee yaalee cakoo goota sanyii gootaa Oromoo irraa baate.
qeerroon kan keessif gubatee bosonas saabate sindaganne jawwee hunduu si yaadata sindagatu hunduu si yaadata hidhaan taa'uun kan kee maaf ta'a furmaata yeroo hidhaa baatee mootummaan ni taata si filata lammiin kee si filata lammiin kee duubatti hin deebi'u si filata lammii Mandeellaa Oromoo goota caaluu ati sanyii leencaa goota caaluu ati sanyii leencaa sanyii Alamuu Qixxeessaa sanyii Caaluu Hundeessaa sanyii Eebbisaa Addunyaa sanyii Umar Suleymaanii sanyii Toltuu Tufaa sanyii Elemoo Qilxuu sanyii Aloo Cirrii Dhukaastuu Dhoombirii sanyii Ajamsaaddoo hundaa hundee keetuu itti beeka qabsoo yaa sanyii Warqituu jawwee yaalee caquu addunyaa kanarraa eenyulee singitu walaloo barreessee asirra dhaabadhaa dogongora qabu dhiifama gaafadhaa Jawaar qaalii ijaan gurra kootii yoomuu hiyaadadhaa yoomuu sin dagadhu jawwee yaalee caqoo oromummaa kan koo situ na barsiise yoomuu sin dagadhu jawwee qaalii qabaa oromummaa kan kee oromummaa keenna situ nu barsiise saba kan kee oromoo kana laafan keessaa kutaa 11 guutuu situ wal barsiise oominni bantee ijaabroommataa seenaa sin dagannee waa hundaan si yaadata Facebook kee yaanne yoo dhiitee bariituu maal jedhe qaalii maal jedhe hayyuu maal jedhe ijji oromoo jedhee namu poostii kee laala ati hayyuu qaalii sabaa eenyu si madaala